Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoonni chaanaala Oro Star. Baga Rabbi isiniin itti ga'e, Iid Mubaarak isiniin jenna. Kanaafuu kunis Abdii Bakar Odaati. Kan achi taa'u kan argaa jirtan kun. Isinirraa fagaannee turre, soommanaatu xiqqoo nu fageesse. Kanaaf amma Sheekh Dantee obboleessa keenya qaalii fi gaarii namaa qabannee isinii dhufaa jirra. Takkanaati mee gaafii fi deebii xiqqoo isaa wajji taasifneeti. Akkasi gaa itti fufa. Hayyee Sheekha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami mee Sheekh Dantee? Iid Mubaarak kaa bagattiin si ga'e. Walumaanuu, waalina waalaikum walumaanuu. Hayyee mee iida har'aa kana mee maal fakkaata? Iddoo irraa bareeddudha. Alhamdulillahi. Iddoo irraa baay'ee takka bareeddudha. Baranaa kan bareedu Rabbi naa godhu. Amiin amiin. Dirreen iidaa too mee maal fakkaatti? Hayyee. Waa akka inni miti malee dirreen idaatis bareedduudha. Ni taati garuu ati alhamdulillahi akka ajaa'ibaa bareedduudha ni taati. Mee mudannaan iida kanarratti si mudatte jirti? Mudannaan idaa na mudatte. Alhamdulillahi mudannaan idaa na mudatte har'aan tana hin jirtu. Galanni Rabbi haa gahu. Mee dhaamsi ati ilmaan Oromoo Muslimaaf qabdu dhaamsa akkam dabarsitaaf? Dhaamsaan ani ilmaan Oromoo Muslimaatiif qabu muslimtoonni hundinuu baga nagayaan Ramadaana xumurtanii warra Rabbiin Ramadaana irraa qeebalu Rabbi isin haa godhu. Yaa amiin. Warra baranaa kan bara hegare kan amatuu akkana Ramadaana nagayaan xumuree iida nagayaan godhu Rabbi nu haa godhuun jaa. Yaa amiin amiin. Insha Allah tanumaan qaba dhaamsa kiyya ammaan tanaaf. Warra Ramadaanni irraa qeebalamee iida tana iida bareedduu dabarsu Rabbi isin haa godhuun isiniin jaa. Amiin amiin, walumaanuu Rabbi nu haa godhu. Hayyee jabaadhu gaa Sheekh Dantee kiyya. Hayyee hayyee nageetti.